በከጀርተን እንደተነጋን ስንፋታው ከበጀምቶ ተዳውቶ ተከኛ ከምጀርቱ ኩኔ ኢቲቪ አፋን ሮሞቲ ኢቲቪ ናፋን ሮሞዲ የኛከነት ቆጵሌ አዳ ቶርበን ቴሮ ለማስም ብራንጋው ድሞቶ ወይታ ወራተ ጥየፈቹዳን ኦጌሶ ተጋራጋራ ከስማዮ ኦጌሶ ተሚዲያ ራተ ጥየፈቹዳን ከነቲ ሲም ብራንጋው እገለጀሩ ድሞቶ ወይታ ከብያ ተጅራና ከናኖቲ ጅራኒስ ከነን ብሮ ቀበኒ ገማ ኦጌሶ ተሚዲያ ተንሚቸከምትላላማ ከንጀሩፊ ከስሞቶ ብራስ ራተ ፈሬ ሲም ብራንጋ ገኛ ድሞይ ተዋ የሮጀኑ የሮማ ከነቲ ብየቲን ማልከሳ ከጀርቱ በከማዳ ከሽማ የሙርኒ ሽሮር ከሳ አቡት ኩታ ብየቲ ገምቶ ኮቲን ወራና በነን ዱሊ ጉዳን ገገፈ ማጅራ ብርማዱማ ብያት ፍስ ደርገ ጎን ባይ እንገራሲ ማላት ከንሳንጀረኒ ከነጋፈ ጀኑ ሙርኒ ሽሮር ከሳ አቡት ኩን ጎቾታ ሐመኛ ብየዲ ጉዳፍት የፈቴው ጀቻጅሩ ከና ወልቀብሲሴ ዴቢ ከኑ ዳፊዮ ካንሞ ብየከ ብያት ትፉፉ ቀብዲ ከነንጀ ጠኒፊ ቢየሳኒ ጃለተንሞ ዱለ ከነረቲ አካርጋ መንበ ከማዳ ሱኒ ወልቀብሲስኔ ወንቶቶ ባይ ኤካስና ከሱሞ ተስቱዲዮ ከኛቲ አፈራኔ ቲጅራ ቀብጢ ለረቲ ጥየፈኑ ስነቲሙ ኮቲን ድረሳ ወጅኒ ወልስም በርሲሳ ጀልቀበረቲ ከኑ ተርገኑ በግዛቾ ገብሳቲ ሆገናታና ብራ ቢሮ ሪሞት ኮሙኒኬሽን ሪሞቱማ ናኖ ኦሮሚያቲ አከሱመስ ኦጌሰ ሚዲያ ሶብራ ቀብ ነዛላለም ቦሩ ሚዲያ ለብራ ረቲ ባይን ከሰንም በክቱ ጀነቱ ያና እጋ ኦጉማ ገም ሚዲያቲን ወጎተ ዴራ ዳፎ ጌሰ ሚዲያቲ ሶጀቴራ መስገመሱኒን ዋንጅሩፍ ድሞት ከናወል ቀበተንስ ካሴ ሳወጅኒን ቱርቲ ታሰስና ጥየፈኑን ከኛር ዳኩማ በከሙ ሙርኔ ሽሮር ከሳ አቡትኩን ሙርና ሸኔ ወጅኒን ሐሪሮኒ ኡመቴ ረጀረሙ ሚዲያ ለደዳቲን ከስማዩ ሚዲያ ለብያላቲን በልናን ከን ሐሳሙና ከናወል ቀብሲሴ ሴና ሙርኒ ኩለማን ከን ድረወሊን ቀባቻቱ ለመተኮ ካሱ ዳፍኒ ያና ሰኒና ለትዲማ ደልዳቶታ ቃለን ሰጅረኛ ረተ ጥየፈቹዳን ሐዋሰ ረተ ዲባቀ ቀብሲሱ ዳፍ ደመኒ ረተ ጥየፈነስኒ ካስና ሱኒና ደትስ ድሞተ ከናወል ቀበተን ከሱማዩ አጀቻ ሙርኒ ሽሮር ከሳ ኩን ጥየፈቹዳን ኡመተ ረተ ቀቀብሲሳ ጅሩ ወል ቀብሲሴስ ዱጋ ወንጅራን ማልፈካቱ ከንዘሮተ ጥየፈነ ቱርቲ ታሰስና ከሱሞን ከኛ በገነጋን ንፍተን ገነጋር ነው ኦጌሶ ተሚዲያቲን በገነጋር ንፍተን ጀቾን ረክሰት ቆሰው ቢንሰሮ ባይ እግዛቾን ሰሮ ባይ ሚዲያ በየከሳስ በያላ ራስ ባይ ወጀቴራ ዘላለም ሰከስማ ሚዲያ ላይ ድሮ ወጀቴ ጅርታ እንዳፉ በገነጋር ንፍተን ስኒን ጀቻራ ጥየፈኖ ከኛ አጥን መሪ ከኛ ነ ይገላ እጋኩ መንጀል ቀበካሱ ዳፊያ ለዳውቱን ከኛ ሳኩሞ በከኒ ድማ ሐሪሮ ሙርና ሽሮር ከሳቡት ከናወል ቀብሲስነ እጋበሮት ቁረ ሰገል ሰገል ተሞተ ድራዳቱሬ ጫልማት ሙርኒኩን ቃሙሌ ሰዲወጅን ተውዳን ኹምና ስርና ይሮሳ ነብየብልቻቱሬ ደርጊዳን ሎላ ካንሳንቱረኒ ከሱማዩ ካን ኤርትራ ከሰሶቾ አከ ኦሮሞት ሞዳም ንጉዳን ሮሰነቱሬ አደብልሱማ ኦሮሞት ዋንቴፍ ሳወጅን ተውዳን ቲፒኤልኤፍ አደብልሱማ ሞተ ትግራይ ሳንኩን ሰዲታኒቲ ሳምቦ ደገሩ ወንቶ ተሞም ባይሳ ካሱቲ ደንደኛ ገረነትስ ናደብሱቲ ቦዳዱ በትደብኔ ካሱ ደንደኛ ዋንቴፍ ሚዲያ ላይ ገረገራ አረተርጊተኒ ቱርተኒ ወሊገልቴ የሮስን ራወቴ ዮካድሞ የሮ ሚዲያ ላይ አጃንስ ፕሬስ ላይ ጀልቀበረቲ ካምፖስት ጎደ ሰናቦረ ሮይተርስ ካንኔም ብሮለር ካፉረኒ ወጀታቱረኒ ሮ ጀልቀበ ሰላልተኒቲ ወንቲ እስን ሰሙከ ሰንከ ሰጥርፈ ማላ አከምት ሁበተን ዋንጀር ሱነራ ሀከው ቶል ፑሩ መራ ወሊገል ተከና እጀነቲን ላሉ ነንቀባዳ ወሊገል ተንኩን ወሊገል ተሃራ ደጀን ፍረዱ ከናማ ሁማሜ ዮካን ሬፍ ከወሊገለን ቲፒኤልኤፍቪ አባውሸነን ዲኤንኛ ከና ዮካን አካማይ ፍሰንከና ገምብራቲን ጌታቾ ረዳ ዋንጀር ቀባ ከሱማ ሞሮ ኢተርስ ረት ከንደመ መሮን ከንጀደ ቀብ አናፍ ገሩ ሐራሚት ሰበቢሳ አራር ሚት ከንጀቺ ሲሱ ሰበው ጉርጉዳ ለመቱ ጅራ ተኮፋ ጎቻኒስ አጀቻ ዳኒስ አመላኒስ ሶቺ ዳኒስ ወልፈቃቱ ቱራ ለመተረቲ ይሮ አደደሞቱ ማ ዳኒፋ ከቱሬ ቢፎል ፈቃቱ ወልደገሩ ሶቺ ታሱ ሳቱራን ቦዴተሪ ተኮለመነት ዱምነ ደያዳ ፈከኝ ሞፍረኔ ቦቆና ጅጅራማ ከነከሰቲ ወጎተን ሰደንደርባን ከሰቲ ዮፍረኔ አባውሸነን ጎቸን ራወቱ ፊ ቲፒኤልኤፍ ጎቸን ራወቱ አርከዶ ከታቲን ወልደገርሳፍ ወልቱም ሰገንቀውቱሪ ሶችሜ ሻሌ ወራና ሴራና ላይ ዮፍረኔ ላለ ወልትደተኒ ከነጀታቱረኒዳ
leenjiofranne umna leenjisani walikennudan yero addaddat motumman ibsa rattikenna ture namoti qabamaturan injiru manneen sirreessa kan galay leenjiru seerattikan yaatan injiru tumsa akkasigocha turan atauti gaafiketif debikan tau malti sitira gaame kan jeru fi miiranattira gaame nibsa Bayanisani, Mat Oromo Tin Wilkapsi, activistos at Okanimbro, Yada Dilema Garagarakis, Yada Murmisisa, Baikesagatur on social media at Sagatur and Defkanafu, Miriros and Sentagame Cody, Ogesa Media to Cot, Akasa Oromo to Cotti, Malfilgo and Sajasuka. Anankan Nadibe, Bozat, Dubichi Bozat, Baki, Yorokan Andura, Motumaran, Yoro de Dativ Samu, Akata to Vratam Viva de Dagavatur. Akuma majetu media wasakenya rat garen addadara yirobo motuman tarkamfi olantuma serafu dachura viro addadat labs addadairo labs humna kana akwan humna romof qapsaut akwan romof jetut humna abate motuman motarkamfi mallekwan ratfu datet kan tarkamfa chezantunani tok lamata umna kana tu goche himmallera wotajira yiro jedan inamanan turan garee namanne kun wannatti dhagaame adda jedhe achi keessa fudhadhu tokko garee namanne kun bifa lama qabaachuu isaati gareen imma kan irratti namanne gocha baawoshanee miti kan nu dinquu qabu gocha TPLF miti kan nu dinquu qabu humni humna kana duubaan hojjetu yookaan isaan deggaru nambaradde kan jedhu biyya keessas kan jiru biyya alaas kan jiru muraasni hin jira humni kun amantaan samaal ture akkamittiin ilaalaa ture kan jedhu amma reefu ifa ba'e tokkoffaa kaleessa yeroo abaawoshaniin TPLF wajjin dhaabateera jedhamu lakkii hin dhaabbanne jedhanii mudhii qabatanii warri falman har'a immoo dhaabachuunis sirriidha jedhanii yeroo yaada tarkaanfachiisan arguu ol wanti akka ceephootti ilaalamu hin jiru jechuudha kun maal jechuudha qabsoo oromoo irratti biyyoo guuruu yookaan dhagaa guuruu edeen fudhadha kanatu natti dhagahame jechuudha. Sare wan tunu dabal tu kau dah. Ga nul fatan ini. Mal jenna ni baru tak era. Fundi Kenya kesayu jolen alone generation. Amma kon kan hidup ani timit. Amma tu re jarimya kanan abuti. Oromo adabil semua oromo tin makakanatin. Namu ta hidup fit era. Mana berumsa kesatte di bani jolen rangge satu re. Fundi Kenya kan kita argavi kesatte memanheda kesatte. Namu meka shoror kesa kan kamar rajite. Kayada kalbi amma hada mana baba mana hikani jirenya nama hedduti kisaseni amne kuniga shanefi tipilefi okeni mo abuti walitrufani hariro akakana kabatu gafidamu logumatiu warikun warakale salle wali hujichature ofuma afuyu ragati bani hata utimalu banana ani akana mtokoti amni ani oromo dafan kapsa jiru tokko oromon gamu tokkoni yanni sani yero baye ati oromon of dende jiratu kabar erga of dende jiratu kabajete mal fuda ganda nama itani itti ane ofike nama arabsa ofike ormajala jitta jetti nama maqaballesa ofike mochi dabata tanan ugumati daba ummata kanati fujjetu dai wanjiru isasittis wagga sadin asitti hariro qabachu sani akumanni kase kwantoni agarsi san heddu tu jirani namni oromo da hanqabsa jedu tokko dabala ajese cala milisomsoni kan naannoo keenya keessatti raawwate oromoon aadaadhaan iyyuu yoo ilaalte aadaan nuti oromoon isa tokko ajjeese aangoodhaaf isa tokko itti ajjeesu hin turreeriin garuu waggaa sadiidhaan asitti waan nuti naannoo keenya keessatti bifa nama ajaa'ibuutiin ilaalaa jirru gochaa badaa uummanni keenya hin adeeffamne keessattuu wantoota nama ciggaasisan hedduutu mul'ataa jira aadaan kun aadaa humni shoror keessaa abuutu uummata kana nu dhaalchisedhaaniin kana egaa uummanni keenya yeroo garaa garaa akka inni jedhe lakki dhaabni kun waggaa hedduudhaaf qabsaa ture erga qabsaa ture ta'eeti otoo uummanni kota wajjin hin jirra jedhuuti dhufuu gaafa dadhabe gaafa namni hundi snaapperii jala dhaabatee ijoolleen harka duwwaa wayyaanee wajjin hin dugda wal qabaa turan qaabni hin dhumne har'a maaltu dhalannaan akkasittiin uummata ajjeessutti fuulleeffate akka jedhus ilaaluu qabda kana keessatti egaa kana wajjiniin wal bira qabde jaarmiyaaleen kun lamaan dhugumattuu kaayyoon isaanii uummata kana bilisoomsanii nagaadhaan bilisummaadhaan jiraachisoo osoo hin taane kaayyoon isaanii shoror keessa na jiraachuudhaan warri wal fakkaatu immoo wal barbaadu akkuma jedhamu wal barbaadanii walitti galanii gam tokkoon
ini fe umara kongka muni gamkani ni ammo ugumatuyu jarman anaf kapsa ukani mo bilisan si basa jero toko kama ana wajini akamalina mide kama angora ummani kerof karen oromo kapsa halakanati no frare sa wajini kapsa mas bilisan basa jero ni habdo dusi ega wangkun wan akka surprise ukani mo akanama nasi suyun tani Eji, kana finkase ba insani media rat sakar gature media hawasuma ratti hedun sani kan sura kasani kan barefoman mira wal makata kesete ega ba insani damniku sirri miti wanjo ba insani jero namoni ilal chagara gara qaba tangaru erga hallu kuni fobe boda akuma sinu jetta dugumatti ju damniku ndroyu walinu jecha ture kanje deme duga daida wanjo ba amerikane fete kabomman amerikane fannato kote jura gamo bratinimmo akuma majetten wanti addatna ma jaibu kuni wan tawqa buda jadani wonto ni kasanimmo njuru kana jechun godannes ni kale sasuna kasuma tesalpu matran fatamu da ajechu dai wanjadu tinama fudata sawin sa kuma zalalim kase umri kenya kesat note tari worri kana durabe kan bai sani be ku dando boda gara boda tsena about in welcome system kasta dai ya dagaru umri nuti ro barata turetti yero nuti garo jota tidufne yura yu kase ajechanu motoro moratra wata mature kuma zalalim kase mo gota sadan kana asitti tiye fanno danu motu moro morat manno romo motoro moratti ajechan ra wata mature murna kana na ajechan ra wata mature kan sena kesat ra wata amnida kan sena ke setra wata amnida kan jechun hidanni kun walqabate jiraachu sawanto ta gassan bayi sane jirochu amanni barnota bayi sane cufo maniru noti balbalesa to kun karatti barannu ratti jolle digdama soddoma gafa jesani asran demne barannu gafa no balbala barannu saqaturan kan kana gochature murna arrakan tipelle fida innu kun akasal patti ram fatama wajjeru surakisada jollumti harbe bosona kesa jirani qabsa jiran bayi sane jolle tipelle fika lesa mana barnota ke setro kutature warrabakata ni deman bayi sane amma modebi ani wali galtena kana kurra wachunsa dogumatti wanama jaibsi suda garagizacho tim furadati bayi nemu ta gafa kas jennu senan kalesa tro malda warjerenjuru kana jochun kesmayu ero charter isan waliin qabsaa turani ango sharing irratti okkaan akkaataa kamiin taba kamiitiin about anke sakkasan baasan wantoonni kaaman seenaa warroon dubbisan dhagaw dandau garu seenaa yeroo sana ture maal fakkaataa yeroo san kan ture gantummaan akka sabaatti kaasna waanteef yeroo sana adabulsummaa oromoo saba oromoo bakka bu'as jedhamee waayyaadamuuf loltoonni yeroo son qabaatee socho'aa ture isaanis waanteef caalmaatti gantummaa yeroo sun raawwate maala isaarraa kanaan akkamitti wal qabsiisnaa waan jedhu yeroo baay'ee isaa hin kaa'ama sarata sobaa muraasa nu kaasta jiraacha. Tole. Kudha sagalli torbaatamoota calqaba irratti seenaan Itoophiyaa keessa ture akkuma beekamu cunqursaa gitaati kan ture. Cunqursaa gitaa kana dandamachuun bakka dadhabametti qabsoon uummataa fincilli bakkeewwan adda addaatti ka'aa akka turan yaadanna. Seenaa keessatti qabsoo qonnaan bultoota baalee yaadanna. Qonnaan bultoonni goojjamittis iddoo adda addaatti godinaalee keenyaarraa kaasuu dandeenyu gurguddaa keessattis qonnaan bultoonni fincilaniiru. Seenaa keessatti kan galmaa'ee darbeera kun. Haa ta'uuti ayyoonni yeroo sana turan bifoota adda addaatiin gurmaa'insa adda addaa gurmaa'aa turanii seenaa biyya kanaa keessatti qabsoo Oromootii fi hangaftichi jarmiyaa siyaasaa ta'uu baatu illee waldaan maccaaftu lamaa seenaa olaanaadha kan qabu. Samboodaa ayyoonni dhaabbata yookaan jarmiyaa siyaasaa ba'u hundeessan 1967 TPLFis yeroo wal fakkaatudha kan hundaa'e. Hundeeffamni kun maqaa sabaatiin cunqursaan ture biyya kana keessatti eenyummaan cunqurfamaa ture sababa eenyummaatiin dhiibbaan qaqqabaa ture gurguddaadha. Dhiibbaa kana dandamachuu bakka hin dandeenyetti qabsoodhaan injifachuun barbaachisaadha kan jedhu murtaa'umsaa dogoggoran qabu. Keessattuu seenaa qabsoo uummata Oromoo keessatti hundeeffamni abaa'oo sabboonummaa sabaatiif yookaan qabsoo uummataatiif ka'umsa gaarii ture. Haa ta'uuti maaltu ta'ee kan jiru booddee kan itti dhumnu ta'ee yeroo sana jarmiyaamti siyaasaa hundeeffaman mataan isaanii gamni isaanii yookaan gitirni isaanii yoo ilaalame moggaadha lamaan iyyuu yoo fudhanne ilaalle TPLFinis yoo fudhanne moggaadha kan abaawotis yoo fudhanne moggaadha. Moggummaan kun immoo moggummaa bitaati. Maalirraa ka'e jechuudha burrisaa cunqursaa waan ta'eef inni injifanne jedhamee kan yaadames meeshaadhaani qabsoodhaani
karaa gara biraa hin danda'amu kan jedhamu fudhatameera. Sababni tures yeroo sanatti gitni ture, gitni cunqursaa labse uummatasii faayidaa adda addaatiin kan miidhe gitni ture hamaadha waan ta'eef yeroo sanatti filannoon gara biraa jiraachuu dhiisuu danda'a. Isa miti dogoggorrii jedheen fudhan. Haa ta'uuti 19 qabsoo kanaan maaltu dhufe? 1983 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yeroo dargiin aangoo irraa ka'u biyya kana keessatti mootummaa ce'umsaa hundeessuuf chaarterii mootummaa ce'umsaa marii bal'aadha kan geggeeffame. Marii geggeeffame keessatti seenaaman kan yaadannu paartileen siyaasaa maqaa Oromoo duubaan qabsaa'an 5 turan. Maqaa sabaatiin kan qabsaa'an 17 turan. Isaan keessaa abaawwan tokko. Haa ta'uuti diddiigamsi qabsoo Oromoo keessatti dhufe sun boodarraa waa'oo keessatti akkamittiin dhufe kan jedhu akka jirutti ta'ee yeroo sana paartiin maqaa Oromootiin seenan 5 TPLF gama tokkoon kanatti fayyadameera kan jedhu qaban. Baay'echuu paartilee maqaa Oromootiin qabsaanii sanatti fayyadameera kan jedhu qaba. Tokko. Lammata irratti mataa'uma isaa abaa'oo kukkuteera. Sababi isaa ayyuun gameessi buleessi tokko yeroo dubbatan dhaga'eera. Maal jedhanii gartuun tokko taa'ee mari'a mari'atu chaarterii mootummaa ce'umsaa malee gartuu tokko Sudaan jiraata. Yeroo sana ciccitiinsi tureera. Hayyoonni siyaasaa dhugaa uummata Oromoo bilisoomsuu qabsaan akkuma jiran gaafasis faayidaadhaaf kan bitaman turaniiru. Har'a miti rakkoon sun jechuudha. Rakkoon sun achi as dhufa rakkoo kaleessarraa dhufeera jechuudha. Adeemsa keessaa abaa'oon chaarterii mootummaa ce'umsaa keessaan ba'e. Dhiibbaan kun eenyuun dhufe yoo jenne gaaffii tokko hin qabu TPLF dhufe. TPLF shiraa ittiin dhalate, ittiin guddate, shira hojjete gartuun qabsoo Oromoo kun akka iddoo gadi lakkisu taasise. Haa ta'uuti wanti qabatamaan hubachuu qabnu OPDO'n hundaa'eera yeroo sanatti. Chaarterii mootummaa ce'umsaa kana keessa hin jira. OPDO'n gaaffii tokko abaa'oof yeroo dhiyeessu deebii sirrii kan hin arganneef sababi guddaan shira TPLF jedheen fudhan yeroo sanatti. Walitti dhufu, qabsaa'u, humna Oromoo cimsu kan jedhu sun yeroo sanatti murteessaa ture. Haa ta'uuti erga baame maaltu ta'e? Naannoo sana baay'een turru. Erga baame maaltu ta'e kan jedhu gaaffiin gara biraa yoo ka'e wanti deebii argannu. Erga jarmiyaan siyaasaa kun ala ba'e booda ciccitiinsi diddiigamsi 1984 kaasee iddoo adda addaatti biinxaamuun itti fufee jechuudha. Kanaaf qabsoo Oromootiif calqabuun irraa fudhatte ilaalte biyya keessatti dhaloonni gatii kafalaa dhufe. Yoo fudhanne ilaalle manneen barnootaa sadarkaa olaanaa jiranii amma elementariitti yoo fudhatte akkumatti dursite kaaste dhalootatu itti gabbaraa ture dhiigasa. Dhalootatu lubbuu isaatti gabbaraa ture. Ijoollee qaroo, ijoollee Oromoo fuulduratti tarkaanfachiisuuf adda duree ta'uu danda'u jedhamanii yaadaman ajjeesutu ture. Nama mul'atu dhabamsiisu ture. Nama mul'atu ala jennu hayyuu qaroo nama fakkeenyummaa gaarii qabu dhabamsiisutu ture. TPLF kana hojjetaa ture. 1984 irraa kaasee maqaa abaa'ootiin manni hidhaa hin saaqamne hin jiru. Dhaloonni ittiin ajjeefamne hin jiru. Egaa yeroo adda addaa dubbatamaa ture wanti xiqqaadha kan dubbatamu hin fudhan. Qeensa buqqisuun. Anama qeensa buqqisuun wanti xiqqaadha hin fudhan. Boolla bineensi marrataan jirutti dhaloota hidhuun tureera. Erbee fuulatti hidhanii bosona keessa itti gatuun tureera. Waraabessa nyaachisuun tureera. Kanaa ol TPLF waan ittiin yaadannu hin qabnu. Basaastota bobbaasuudhaan. Dhaabbilee barnoota olaanaa keessa kaa'uudhaan barnoota karaa nagaa akka hin baranne ganama cireenyaatti gosa cireenyaatti akkasitti mana ganama gosa uffata tuffattee bilbilaan akkasitti mana maal jechuudha yaaddessuudhaaf nama tokko yeroo tokko utuu dubbannu carraa kanaan maal jedhe gireediin keenya yuunivarsiitii tokkoon tokkoon ishee hiikoo qabdi jedhe gaafa caafinne maaliif caafinne. Gaafa baafinne maaliif baafinne gaafa aafinne maaliif finne kan jedhu hin beekamaa naan jedhe jecha naan jedheera. Namni kun nama 93 yuunivarsiitii irraa dabamee 96 deebi'ee dabamee bakkee turee deebi'ee barnootatti deebi'eedha. Maal jechuudha
akkanni academically yokan barnootaan cimaa ta'een baaneef yeroo qormaanni bor yookaan iftaan itti gar sammuu isaarratti hojjechuutu ture. Doorsisuutu ture. Yookaan to'atanii gadhiisuutu ture. To'atanii qormaanni yeroo ga'u daqiiqonni yeroo hafu barataa wajjin akka tattee jirte qormaata fudhattu taasifamaa ture. Tokkoon tokkoon seenaasaa keessatti waan itti yaadatu qabaachuudha. Gireedii tokkoon tokko sagalee. Sirriitti. Sababi isaa namatu namaaf ramadama. Basaastotaas ramadama. Sammuu dhalootaa Oromoo irratti humna hojjetaa ture wajjin gamtaa humna jechuun maal jechuudha? Dhufaatiiwwan raayyuu. Afaan irratti si qaba. Egaa inni kun dhiibbaawwan gurguddaa yeroo sun amma keessumaayyuu erga aangootti dhufanii paawarii addaan sheer godhatanii san booda chaartarii abaabul lakki waan kun hin ta'uu jedhee dhiisee ba'e booda ajjechaawwan sun kanneen isaa raawwataniiru. Loltoota abaabul irratti jimlaa walitti qabanii bakka tokkotti ajjecha raawwataniiru hidhaa gaggeessaniiru. Hoggantoonni gameeyyii abaaboo amma gara biyyaatti deebi'anii baay'een isaanii biyya keessa jiran kun yeroo san kallattii garaagaraatiin bittaananii baqatanii biyya keessaas akka ba'an seenaan hin kaasa. Namoota waan tokko barreessi akkumaatti jettu kana erga TPLF fi shaneen shiroor keessaa dhalamee mana maree bakka bu'oota uummataatiin labsamee booda aangoorra waan tureef malee akka gochaa isaatii fi TPLF silaa waggoota 27 duraa akkuma aangootti dhufee gochoota ajjechaa kana raawwateeni qaamni biraan irratti labsuus hoo jiraate yeroo san shiroor keessaa ta'ee labsama ture aangoorra waan tureef malee waan jedhu barreessee ture. Gara zalaalamitti deebi'eeni. Keessumaayyuu murni kun mana maree bakka bu'oota uummataatiinis shiroor keessaa dhalee labsameera. Gochoota isaa kana duubatti deebinee yoo kaasne amma akka jalqaba gizaachuun nu kaase kana keessa buqqisuun nama jira osoo lubbuun keessa jiru awwaaluun hin beekne mitiiree gameessonni Oromoo baay'een isaanii hangaarraatti jiraachuuf duusaanii osoo hin beekin du'aniiru jennee fudhannee kan nuti callisnes baay'ee isaanii jiru eessa akka jira kan nuti hin beekne. Isaan kanarratti xiyyeeffachuudhaan mootummaan jarri kun gochoonni isaan raawwachaa jiran teroristi waan jechisiisuuf akka adila addunyaattis kanaaf maqaa kana kenneefii jira. Isaan garuu yeroo baay'ee waggaa as baanii haasa'anis nuti maqaan kun nun simatu gochaa keenya ni ibsu silaas hin fudhata waan ta'eef. Gochoota isaan gochaa raawwachaa turan kanaa fi maqaa kennameef kana wal bira qabne ilaallu. Hanga kam madaala? Baay'een isaanii kanaa olittis jechi biraas hoo jiraate jedhu lakki dhimmi kun immoo teroristi waan aangoorra tureef gochaa kana raawwate biyya kana bulchuuf kan jedhanis ni jiru waan ta'eef dhimmoota kana lama wal qabsiisne ilaallu zale. Tole inni ulfaataaniin ani yeroo hundaa akka inni illee kaase duubatti deebinee gocha humni kun keessaayyuu jaarmiyaa abaaboo irratti raawwate uummata Oromootti himuun waan dabarsite hin yaadattu waan jedhu fakkaata. Sun inni ulfaata baay'inaan asitti uummanni Oromoo namni dabisa yookaan immoo gocha shoror keessaan TPLF uummata Oromoo irratti raawwate namatti himuun inni ulfaataaniin. Haa ta'uuti waan kanayyuu numaayyuu shoror keessaa jedhee manni marii bakka bu'oota uummataa moggaa seeraa isaa olitti iyyuu hojjechi jiraate ibsuun dandeessan. Mee ani akkati kaaste kana gaafa innis kaasuu yaaleera gaafa chaartiraatiin booda humni dhihaa fi dhihaa dambidolloo fi bahattimmoo Harargee keessatti ijoolleen Oromoo maqaa adda bilisummaa uummata Oromootiin ba'an kaampii keessatti iddoo tokkotti dhuman lafeen isaanii hin dubbataniin. Otoo Oromoon gaafa sanarraa kaaseedha kan inni salphachuudha jalqabeeniin. Ergasiisis gochaawwan garaagaraa egaa mana hidhaa keessattis manneen barnootaa barannu keessatti namni hamma waan dubbannu sodaannutti hamma obbolaan lamaan wal shakkutti haati manaaf abbaan manaa amma wal shakkanittidha kan inni qaqqabee jiruun. Isarra darbee gochoonni cigaasisoo hedduun uummata keenya irratti raawwateeraan. Saamichi lafa uummata Oromoo irratti raawwate kan nuti magaalaa Finfinneen har'a bal'ateera har'a guddateera jennee odeessinu kaleessa gaafa isaanii biyya kana galan asitiin hamma magananyaa asiin hamma saaris jedhanii yeroo nuti seenaa hojjennu nutti himaa turan ergasiitii lafa kanarra uummanni ture eessa dhaqe? Kana caalaa ragaan hin jiruuniin. Qabeenya isaanii lafa kanarratti horatan abbaan qabeenya Oromoo har'a meemmeessa jirame? Biyya kana keessatti qabeenya waan hunda to'atanii humna waraanaa to'atanii humna nageenyaa to'atanii sekuriitii to'atanii waan hunda of harkatti gashanii qabeenya ofitti harkatti gashanii akka barbaadanitti taphachaa jiru. Yeroo tokko tokko miidiyaalee hawaasaa irraati waan nuti arginu OPDO'nii kaleessa wayyaanee wajjin hojjechaa ture. Kanaafi har'a shaneen wayyaanee wajjin yoo hojjete maarrakkoo qaba kan jedhu akkamitti walitti dhufu OPDO'n kaleessa
ummata romotif akuma ni jede kan hammenye godu achu ergamutota sani turan jira kun wan halamu mitini kan ammo ummata kanatif karake satim gen qapsa jede hujjata tur jirani harra opidoni tolesh of rabu seraba wayani atimodi bitetu lamafa humna ummata kan akata kanati mideti harka kinnete wajinin hujjedamo tarite humni kun kalesa humna kalesa akan ni jede chartera demani londoni ti wali galani isabuda dufia sitimo humna abao kade dani isa qofa mitinin humnota bijicha wajinin bushna jedan partile afur opido dablete wajinin humna kana barota sa gutu goyomsa sakan hida sakan ajjesa sakan dorsisa humna zgeidan humna hera motuma sabat salomoni bijati wali tinjirana dani tumatan askae agenda ofitin biya kana shororkeisa sodachisa bushature wajinin abachuni kana nolti shororkeisuman hinjiruni isa kuni wajuman abachuni shororkeisuman gam kana ni mo gochawan isan hujjetan wono mafakatani nanno kenya kesetti wayta qapso umanni oromo gagesa tures kalesa abawon yero eltrajiru biya kesetti chaasale gara gara yero nijaru nijar hinqabam nijar hinqabam nijar hinqabam mahatu qabam esaduf humni kun kale sabab jumaanu jita chaal achiti erga ati chaal jemanne no kan mo chaasane ti jartu achisi tu beka qofa situ beka asiti qamni na genya beka chaal bor jarte jolle qabsista inisista roundi kana tura wacha ture umata romorat kanaf harra humni akata kanatin humna romorati beetata romorati tabata bacha ture kan mo tabakarta ta asature harra simbili somsa kan simbili somsumo humna si ajjesatul humna si nyacha ture humna ati jar sajar tidan baytul oromon bar wayani kanu ferrari jar jolle no to na fini dani humna hala kanatin gochachoro kesa sret ra wotatur wajinin qapsae devise civil somsa calculation insani gambe kuni na kamit kana wadbu no fatani ataw dimma hariro umma mekana wal qapsae walit qabade ibn garu wanto kokka kasnu barbada kesumayu biyot garagara kesetti garagaruman parti nijrata garagaruman ilal chanjrata garagaruman akasi gafo jratu garu biye kesetti furama male sedarka biye digut kesumayu biyot ala wochin hidata bra umani biyetina kabiyata katin fufnen godam addat mogafalaltani partin biyot ma afrika to koto kesettu partin to ko biye to ko gadigdam soddoma fo yero bulche kambrad fe dorgo megafan gorra fudatu hammatoko erotti diddau munujira tagaru sadarka hakkamati pelefde majru kanati yonani wogota dibba dibba lama fettifanitti yon bishop biyebulchu bade biyettin biyeta tetefun ranjiratu ilalcha kasjedu erotti celekesu bayisani energinu tawsgaru adem samasantin de majran kuni biya kabiya takattifufne kesumayu giddugaltuman biyota ala kabayatu biyitina kadigamtu ilalcha gudda godatanit kansan de majrani sakanmo yerot media legeragaratna sbania salis balnan mulata tari inkun enyu fayeda even osma neutral tanelalleti giddugaltuman osolalleyu ahalamatti tipelef magashoror kesumma kana qabate hojishoror kesumma kana hojjetuni abatu makana yufayedu danda akabiyat biyefayedu danda sawbinisa ilalchi fi ademsi sakuni abiches yero qapsoftu kayoto ko qabate demtamtire akashingo akanango akanjedu sun kanafi akabiyat tasbiya kan fayenne be kamada abichu mayonga kamidu danda isayufayedu danda akabiyat malif dibban biyota alakabayatu gochun barbaas sewanjedu sunin walitti qabne gara agenda settanu tichena gizir baye gafi murtesat asitti duran dursa magudato kolalu barbaachisa buura rakayo qabuyi qabsom tikun kayo qaba kanjeru sana kasu tugari abaw shane satau tipelle fisatau lamani yukayo ramiti kayo danu tute bokonna jijirama wogotten sadender bankana kesat ethiopia da bokonna harara ifama ceunsa gonu edame direnza kamera direnku ni moya da barbaad yaada male siyaasin tarkam fatu ante warra yaada dabetu bosona filate warra yaada dabetu mogga filate tipelefi no furatte wirtu siyaasa ethiopia finfinne gadilakise maqaleet gale maqaleet galusa bifaddadati nibsanam umne cimsachu kan jedulle jira altokotoko mo sanis kan nibsan kana kanaf gadilakizne atawti garusan meshatamanan ammas mogguma calqaba
qalbi isaani qabate dhufee fi ittiin ijaaraman ayidoolojii diigumsaa ayidoolojii waraanaan injifachuu sammuu sana qabatanii jiru jechuudha. Ummati injifataadha kan jedhu qalbii isaanii keessa hin jiru. Akkuma sana bosonaa yookaan gammoojjii eertiraa keessatti ijoollee dhumaa turte qabatee kan socho'aa ba'oo shaneen biyya akka galu ta'e. Gaafa dhufu darbee dhaqee bosona filate. Sababi isaa yaada dhibee jechuudha. Biyya kana keessatti morka yaadaatiif dirreen uumameera. Dirreen uumame kun waggoota sadan kana keessatti dirree jijjiiramaa murteessaa kan uummanni yaada isaa bilisummaan irratti tarkaanfachiisu uumameera jechuudha. Carraa kanatti fayyadamuuf immoo yaada barbaada ture, yaada mo'ataa dhiyeessuu ture. Waan lama filannoon jira. Yaada mo'ataa dhiyeessuu dadhabnaan yaada mo'ataa fudhachuun barbaachisaa ture. Kana lamaaniif iyyuu hin bitamne waan ta'eef gadi lakkisaniiru jechuudha. Injifatamummaadha jechuudha. Kun miira injifatamummaa yookaan qorqalbii injifatamummaa irraa kan dhufe jechuudha dirreen kun. Galan achiin booda maaltu ta'e? Shiratu uumamaa ture. Carraan ittiin injifachuu dandeenyu shira jedhame shira gurguddaadha kan uumame. TPLF utuu aangoo irraan ka'in hanga akka aangoo irra turuu fi balaanni naannoo Somaaliif Oromiyaa keessatti uume duwwaa kaasuun barbaachisaadha. Uummata meeqa buqqa'ee, lubbuu meeqa gaagaame, namatu waraabessa gidduutti hidhame. Kana egaa miidiyaadhaanis maaliinis uummata keenya bira gaheera uummanni beeka. Akkuma Zalaaleem Dursee jedhe san uummata Oromootti baay'ee isaa himuun hin barbaachisu jedhee hin fudha. Uummata Itoophiyaatti baay'ee isaa himuun hin barbaachisu jedhee hin fudha. Dhageera uummanni. Kana godhanii paartilee adda addaatti fayyadamanii TPLF naannolee adda addaa keessatti gochoota farrummaa hojjetaa turan. Naannoo Oromiyaa keessatti gocha badii kan ittiin hojjetaa turan abaa oshaniiti. Kanaaf mootummaa irra deddeebi'ee ibsa kan jennu. Beekameera dhimmi kun kan jennu haaraa miti kan jennuuf haa ta'uuti garuu namoonni gosti lama jiraachuu danda'u. Amma yeroo hawaashaniin waliigaltee uume jedhamu kana tariiti innocent garraamummaa yookaan qalbiiuma tasgabbaadhaan tahinnaayii jedhee dura humna kana humna qabsootisee kan fudhataa ture jiraachuu danda'a. Har'a inni hubata lakkoofsi isaa muraasa haa ta'u. Gara biraan immoo humnuma kanaa wajjin abaddu biyyi gaaffii ati kaas ta'isa murteessaan abaddu biyyi. Biyyoo baddees dhimma koo miti kan jedhu akkasumatti faayidaa dhuunfaa isaatiif yoo argate doolaarratti hin funaannachuuf yoo argate ergamtummaadhaaf qorqalbii ergamtummaatiif kan qophaa'e immoo jira. Alas kan jiru jira keessas kan jiru jira innis lakkoofsisa baay'ee xiqqoodha. Uummata bal'aa bakka hin bu'u uummanni kun hin hubata uummataan natu sii beekaan barrisaatti darbeera. Barrisaa yeroo inni itti darbe yeroo kamirrayyuu yeroo ammaati uummataan natu sii beekaan hin hojjetu namni muraasni. Miidiyaa hawaasaa fayyadamu, miidiyaa idilee fayyadamu, weebsaayitoota adda addaa fayyadamu, waan adda addaatiin uummata burjaajessuuf olola sobaa atarkaanfachiisu malee eessayyuu akka hin geenye hin beekama jechuudha. Waliigala jarri kun maaliif deemu? Jecha Geetaachoo raddaa tokko kaasuun barbaada asitti. Maal jedhee yoo nu milkaa'eef Tigraay Rippaabilik yoo dadhabne diigumsa Itoophiyaadha. Ifatti jedhe kana. Amma immoo yoo fudhattee tata yaaddu tokko irratti yeroo dhiyaatu jecha tarkaabate. Kaayyoon keessa maali? Yeroo namu kaayyoon keenya kan qabsoomnuuf kanan jenne. Isheema kana himuu hin dandeenye. Garuu galmi isaanii tokkoof tokko diigumsa. Diigumsa kan si jechisiisu waan gurguddaa lama kaasuun gaariidha. Tokko baandummaa filataniiru ifatti. Humnoota alaa Gibsiinis dabalatee Sudaaniis dabalatee ergamanii buluudhaaf qophaa'aniiru jechuudha. Birmadummaa biyyaa dabarsanii gurguruudhaaf qophaa'aniiru jechuudha. Faayidaa biyyaa dantaa uummata kanaa hidha haaromsaa dabalatee yoo biyyoo nyaate dhimma keenya. Walitti qabaniif ficciisisu dhumaatiin akka diigumsa biyyaatiif qophaa'e kan agarsiisu daa'imman kichuu umriin isaanii hin geenye waraanaaf hiriirsuun ol wanti. Badiidhaaf deemaa jiraachuu agarsiisu hin jiru. Kanaaf wajjin wal qabatee meeshaa tokkoon humna jaaba obbaasuu ol. Ashiishii obbaasuudhaan fuuldura hiriirsuun ol. Ofiimmoo dudduubaa baqachuun ol. Dhaloota ficcisiisuudhaaf qophaa'u kanaa ol wanti jiru hin jiru. Yoo laaltee itti ta'e tibban saamicharreeru. Bakka gahanitti magaalaa gahanitti saamicharreeru. Asiin yoo deebite abaa'oo shaniinis hin saamu. Yoo argate baankii cabsee mana namaa galee. Horii namaa oofee lubbu namaa sana duukaa ajjeesaa dhirsa teessisee niitii ajjeesaa niitii teessisee dhirsa ajjeesaa daa'ima biratti qalaa
adudan dugdarran gatiti nama gorra gocha kana oli wana garun kab kumal jechu ummata fan qabsa yojette medudaw morom ticha yo lalle warana ke satti oromon yo waran yo bojelle dina sakam jirulle najes kungaru dalota qesati manasati wajin dalate guddate gadifu de kala rabar tibellef san magorar tibellef bifata tadadabale tibellef mof durader bate jesizar kana flamanu badani ballesu daf hojimu badani ballesu tikansan ojeta jira badani ballesu da tokko bijikun digamtus digamu batus girosani miti immasani miti kana kesa baani atawuti kanisa yadan tokko mojir yodande archatun zani yofe humna alatif humna akabanda tisanirgatu sana bitamani ango namafashkarita anijirachu yokan ergamtu ta anijirachu sana filatani yero san qopani qorqalbi kanan qapsa ajiran agar sisaychu esse kabezumto ta dawoto ta kenya egadmo to baye kasajira ogessonni kenya swan baye kasajiru calmat senas kanen dubisani ogessota mi darasero dera dafo jeta turan swan teef dimmo te kanlate badnan kasajiru ega satanu qapti qabaneto sonche indura gedutti dawoto ta kenya amro salalchesnu jelqabase lalala turani garu yada kenya wulqapsisne yahmato kunchipsen dewa yanef kesumayu gochan kurawocho gajaliqabe boda humni shoror kesa abutkun shadenis gocho tamenya biyetti digurate tiyefetene ojechu sanir gabare boda ummani ka banka kibba bangalitat tichiran gutuma biyetti kesa jiran qapso gudara kan santaisani burmaduma biya e gudaf biye bararu dafsocho ajru isakana kaletti garagarati waltajadda darat tagarsi saturani dergagonni kenya kalesa warana rayat sabiyat kotta dabala mawgajadan harkifacha duwatti jecha turani amma garu hangara dor kamani de dabanitti ati kilongutu ati maltate tangajadani san dokatani seneni duga wanjira ba isani sargine rawante fanga kadatti de mamanjira miraturi wa murasa dawatto te kenya barana agenyuti walitti debena ወለት ደብነ ረከበ ጀምቶ ተዳወቶ ተከኛ ተምሳሰ ከለቲ ከኝ ከንስ እንዳወቻ ጀርተኒ ኤጋ ሃዮታ ኦጌሶተ ሚዲያችን ወልቀበተኒ አስስቱዶ ተርገመውጅን ቱርቲ ታይሳጅራ ንሞታ ሃሪሮ አቡቲፊ አባው ሸኔን ኦልሞስት ሸኔ ጀኔዋ ሙጀልቀምነራ አባውን ፓርቲ ሌጋል ተብየከሶቾስ ጀኔዋን ፍለነፊ ሳንከነ ግዱት ወሊገልቴኑ ማልፈካታ ዋንጀርሱን ጀልቀበሳራ ካስነዋን ባይ ኤካሳ ቱሬ አመከኑ ትላለሞ ሚራዋሳቲ ሚረከነረት ዘላለም ቆፍተ ከን ዋሙራሰሉ ካስኑ ታይሳ ሰባቢንሳ ገረቀሩማ ከነት ስቀጀራው ተፈነሲ ከምባዬ ንዋጃይፍሳ ቱሬ ካናዳ ጎድናሌ ኦሮሚያ ከሰተጥየ ፈነው ካስነ ደርገጎን ባይ እንሳኒ ሚራ አዳ አንገስታ ዶሚ ጉቱን ደርገጎን ራያት ሰብያት ደብለሙ ዳፈዲ ጉቱዳን ባህኔ ተርጋ ቱሬ ከንከነን ዱረ ቱሬ ቀሮ ከኘ ከንሮ በክኑ ፍሳማ ከሱማዩ ቢየበራሩ ዳፍሶቺ ሳንታይሰን ካና አከምትላል ተዘላለም akuma beekamu seena keessatti biyya kana ijaare tikse kana singe gootota oromootiin sana waraanota biyya kana keessatti birmandummaa biyya kana kabachiisuudhaaf taasifame yeroo garaa garaatti taasifame keessatti lafee fi dhiigni ijoollee oromoo iddoo garaa garaatti dhangalee ragaadhaaniin kanarraa ka'ee gara jalqabaarraa akkuma tiyyuu kaastee ololli humni mootummaa kun akka diina uummataa ta'etti taasifamaa ture dargaggoonni keenya yookaan immoo qeerroon keenya humna ittisa raayyaa ittisa biyyaatti dabalamu maba kanne of kusatu taasaa tureedha kun raga dhugumadha haa ta'uti duuba kana dhugaan ofumasaa dhiibee baadhu waan dhufee fakkaataniin dargaggoonni keenya dubbiin soba ta'uu erga hubatee booda lammaffaa humni juuntaa kun carraa argate kamiiniyyuu dantaa biyyitti gurguree yookiin aangootti yoo carraa argate aangootti dhufuyyuu hin maabjoota yoo dhabe immoo akka inni sila gizaachoon sila jedhe gochuunsaa hin oolu waanta ta'eefi humna kana jala kan dhaabate kaleessas kan asiitti aree qeerrooma har'aa humna raayyaa ittisa biyyaatti dabalamaa jirudha kanaaf
kanaf ololli sun akka hin baamne akka sobata dargaggoonni keenya hubachuu erga jalqabani booda yoo kana waan nuti argine miira hundi keenya hin eegne yookaan immoo hin tilmaamnedha. Egaa kun waa lama wal goomsuun barbaachisu. Ummanni Oromoo seenaasaa keessatti yeroo garaagaraatti humnoota garaagaraa injifannoo isaa namaaf kennaadha kan inni tureenin. Ammas injifannoo kee fuudhiiti namaaf kenni yookaan immoo dirqama abaluuf kennii galii waan jedhu fakkaata waanta ta'eef humni ijoolleen raayyaatti sabiyyaatti dabalaman burjaajii kana keessaa bahaniitudha kan isaan gara kanatti dhufu jalqaban. Yaadan isaaniis yeroo garaagaraatti yeroo isaan miidiyaalee adda addaa irratti ibsan argineerra hundi keenya walqixa argine waan ati goomsite yookaan immoo mootummaan kana argatte jedheenii warra dhufe miti hedduun isaanii. Kanaaf kun kan argisiisu biyya keenyaaf ammas wareegama guddaa yookaan immoo wareegama qaalii kan falmuu kan danda'u dargaggoota keenya dargaggoota Oromoo ta'uu fi Oromoon ammas biyya kana akka dhaloonni yookaan immoo abboonni keenya ijaaranii tiksanii itti dhiiganii asiin dhugan dhaloonni immoo harkaa fuudhee isatti aanutti dabarsuudhaaf qophaa'aa ta'uusaa kan nama agarsiisudha gabaabumatti. Kanarratti waan muraasni dabaleen achumaan gara sattaanutti ceena. Keessumaa dargaggoota kana calliseetuma miti uummanni keenyas gara dirree waraanaatti kan inni erge waan qabu horiisaa, re'ootasaa, hoolotasaa hanga konkolaataan fe'ee dadhabutti keessumaa naannoo Oromiyaa keessatti argatan yoo ta'e marsaa garaagaraatiin gara bakka loltoonni kun jiranitti gara wiirtuu as magaalaa Finfinnee jirutti baay'ee isaa geessaati kan isaan turani. Kana jechuun akka duraa dargaggeessi qeedhaa yoo deeme bo'aarra miti bara darge keessa bo'aarra itti bo'aa yoo danda'an hataa keessaa baasaatti kan isaan gaggeessaa turan. Amma garuu abbootiin gadaa jaarsoliin biyyaa dhaabbatanii eebbisanii waan isaan ittiin nyaachaa dhugaarra ittiin diina kana faccisuu danda'a wajjiniin ergaa turan. Kana jechuun dargaggoota keessatti qofa osoo hin taane uummata keessattillee sosochii guddaan miirri biyya baraaruu kun akka uumamedha kan inni agarsiisu. Kanuma biraa dabaru sababiinsa hawaasni keenya bal'aanis ilaalaa ture waan ta'eef gara qaala'insi jireenyaa amma mul'ataa jiru kanaatti haacenuuti. Qaala'insi jireenyaa baay'ee yeroo itti rakkisaa ta'erra geenye jira. Keessumaa yoo daldaltoonni humni shororkeessaa kun gochaa raawwachaa jiru kana akka carraa tokkotti fayyadamuudhaani kuusaawwan garaagaraa keessatti wantootuma gabaa irratti dhiyaatanii gabaatis gabbeessuu danda'an baay'ee isaanii kuusaa keessa yeroo isaan ka'an uummanni meeshaa qaaliin itti ta'ee bitachuu akka isaan hin dandeenye akka isaan dararama biraa keessa galan sodaa jireenyaa keessa akka galan taasisuudhaaf sochiin taasifamanii jiru. Isaan kana humna shororkeessaa kanaan adda baasnee ilaaluu dandeenya laati? Sababiin isaa isaan kunis nama ajjeessaa jiran humna shororkeessaa achaa jirru. Isaan kun immoo gabaan akka hin tasgabboofne qaala'insa akka uumamu namni nyaatee buluu akka hin dandeenyee fi gochaa biraati kan isaan raawwachaa jiran. Kanaafuu isaan kana akkamitti ibsuu dandeenya Gizaachoo? Tole, barmaatileen kun mataan isaa barmaatilee dhaalameedheen fudhadhaan. Yeroo biyyi rakkoo keessa galu, yeroo biyyi birmadummaa isaatiif jecha duula olaanaa geggeessaa jiru kanatti faayidaa dhuunfaatiif ani dureessan ta'a, biyya akkasii keessattan dureessa ta'e jiraadha jedhanii yaaduun kun mataansaa barmaatilee dhaalameedha. Kaleessa neetiwoorkiin kontirobaandistoota TPLF caasaa diriirfata ture. Caasaa isaa hamma gandaatti diriirfata, iddoo tolchata, achi wiirtuu adda addaa itti walitti kuusu yoo barbaade of harkatti qabatu. Gaafa toleef immoo gadi lakkisu, yeroo gadi lakkisu immoo gatii ol kaasee akka isa fayyadutti, akka kaazinaa isaa gabbisutti itti fayyadamaa tureera. Har'a san jara kan akkasittiin addan ilaalu. TPLF maallaqa kaleessa saameen har'a biyya diiguudhaaf hojjeta. Meeshaa biyyaa saameeti biyya diiguudhaaf hojjeta. Fakkeenyummaan isaa waan addaan qabu, amalli tokko isaan godhu jira jechuudha. Namoota akka juntaatti ani jiraannaan kaan yoo bade dhimma hin qabu jedhan eessa yoo jiraachuu hin danda'an. Kan immoo beekuu qaban carraa kanaan isaadha. Yoo duroomte dhengada marii uummataa irratti waan dhageenye tokko waan qalbii keessatti naafee jira. Yooma amma fedhi qaala'insi jireenyaa ammaa ta'eedha. Yoo raayyaa ittisa biyyaan deeggaru ta'e eessa taa'een ishee uumaa jirtu iyyuu nyaadhaa yoo biyyi nagaa hin taane kan jedhu. Yoo biyyi nagaa hin taane eessa taa'ee nyaachuufi. Ollaan kee nagaa miti taanaan manni keettamittiin nagaa ta'a. Eessa taa'ee nyaata? Eessa taa'ee tasgabbaa'ee bula? Kanaatiif daldaltoonni yeroo ammaa qabeenya dhoksuudhaan yookaan meeshaalee dhoksuudhaan uummata dhiphisuudhaaf yookaan immoo gatiin malle dabaluudhaan hojjechaa jiran juuntaa lammaffaadha. Gaaffii tokko hin qabu, juuntaa lammaffaadha. Sababni isaa yookaan hidhata qabu, yoo hidhata qabaachuu baatan immoo
of itumatu matarabe yechul yokan itinjirachud af kayadam kun kan itinjira nekate ubechukop sababisa yero juntan qabeenya samature akasitinu batamantur harragaru qabeenya samature sanan kumna lalle bitatajir ifatti ibsati banabe nu bechuinanda umna la kan itinbitat qabeenya hada ethiopia sabata shirai kame dergegese ethiopia borsa sati fudamevi abote ethiopia walitqabametu harra debie dinanutte harras kan qabeenya himmalle walitqabachudaf ummatarratti shirawjechudaf qopaye kamu juntan bor inni soran manurratti labsaachu lakkoosi samuras magalu tokenye gezet umna kazittin socho kan dammaqef galata galchum barbaachiza kan dammaqe malojeta jirojen rayaitti sabiya degerajir qabeenya saatin abban qabeenya bobbaajir bawuttijir iriduttijir seena ethiopia kezetti abotin qabeenya birilakkaw jirame qosamatur haragaru dirrewana undanna kanjerujir sababi sa dirre sana danne biyibir maduyota te malijirachun dande daldalun dandeñu fayedemun dandeñu injero of kesaqab akuma deggaranjiru akuma ojigari kan ojjetu jiru kan dokate arkaw iyajelatin juntar afojjetu daldala kesatte injira kanjeru sana qabatamu qaba injer modumma ille satrika satilalera tibana wan tarkan fufu datamajiru bodden kazna atawti ammatu bachu kankam junta lekosa lamafara jenne qabanne irratto jechun awasinne sadarkasat erukennu satilun ubatademun obratti enyutu malojeta anjeru sanaddabafachun barbaachisa bodero sinkernu deqa tokko kessatesti motumma malgocha jara kesmayu kan presidenti tantun yero darbe kore wengaragara unde sudan gaban kuna katasguba bawo gocha tikan santuranni addicalto sani gababsi wannu kasto jirat koreni task force akkanannu tundaira koren kun sektoro taddedof kesaqaba olantumman sektor daldalaz jiru sektor gabajira kamulena daddajiru tantu presidentin addecaltu sani kan ogganan jechuda task force kun ordofi kan tasisu yero yerotti sadrkaundatinda gaditti jechuda sadrkaundatiyu ogganci abumanin qabata in ordofa gaban in sakatama ummani seruin kenna gamatokko neru tufratama gamburatin mordofitu gabaratti tasfama inilalama jechuda amrakko kana kesa dabarut karodri addas jira karodri kana jiwal qabata annandula esatu yomu wanun dangajeru sun idonda takojetu moton kunjechu ejennon kun idonda takojetu kallatin tara oji achike esatu jetamu kesa toko oji gabaratu jetamu ummanni kun warana karaddat banam amme akuma mumich ministera kale saibsan warana gurgudda lamada kan baname jiru toko warana dirreti nigar bra warana diplomasi kesa tololajira ololan kanittino jeta motokko qalayinsa jirenya kana kaunsa godatani akagaltet sora godatani tifayeda majiru yorbaden umanni bele yorbaden ipate kastay jedani tino jecha jiru kanaf kan chapsu raf jechuda motumman tarkamfi cima fudacha jira amma yu tarkamfi fudatamu yegaler daldaltota lakobse sani addabe godinale addada keset toatamani kanen seratti diatan akaseratti diatan gati karam malle dabaluda tok lamata meshale oksuda sadafammo hidata daddatin do daddat dabarsudaf yali gochudan kanen ojetan irratti ballina no jeta majira yerodiyot motumman of dendesise kan do malletton ku mullate fi tarkam fin furatama de mulle ibsarratti kenna kan denta aye gerezalalem ta debuti ega qalayis jirenya tokonto komna kenya galaj rawante efida umna ka ummata tsallisun renjiratu woronni gocha kan rawaten sojonu nemo tamurasada kuma jalqa bajette tpelf yerosenatti kusawon muraso qopese akabarbade gocha ture gababiya tokon amalay rosani fudachudan amalay rosani badadum martin tpelf kesa darbeson fudachudan lamafammo jarakanani sida taqabachudan amas gocho takasi karawaten ni dafan mo badadinu makalletti qattamuratin yero kanattin fayeda majadani wal ton yadan sinijiru isikan ratti tokon hawas kes jiranna wante finergina ni sadafan mo ni kambran mo ummatum tiyusa kana kamint saatlo turajrata kes jiranna wante challenge gochun qapsaun re demun qofa sontane asettis wante fi isikan ratta kamint qapsaun rajrata kanjenu qaltiru magoran selalem garagolaba atrafnach
Tole akawali galati kalensi jirenya biye kenye gezetu ya kumo ugesuni dinagirele kasan tokofu COVID-19 adunya kasasama adunya dinagiri adubiyota dadature Ethiopia nisipuwa kana hirati gamakani itin Ethiopia adati kani shekunna mwarana rature amas warana rakanjirumu kun basi wangara galati biye tisati ludanda inni kunni onakama jiru titayagaru ama rakun ama umamajiru kani mo hedun kenye argajiru maale raka etu rakun rakun kuna tumajiru yu rakun kun amma nuti argaa jirru kakuma gizaachuun kaase tokkofu sassattummaa daldaltootaatiin sassattummaan isaanii carraa kanatti fayyadame yoo ani duurume carraa kanatti fayyadame yoon saame carraa kanatti fayyadame yoon ani burjaajese dinagdee ko guddifadde anan maaltu nu dhibee warra jedhantu jiraaniin kanaafi tokko kanatti jira lammaffaa ammallee hojii juunta warra hojjetantu jira biyya kana keessatti akka nuti beennu waggoottan 27 darban keessa qabeenya biyya kana iddoo tokkotti kan fudhachaa ture juuntaa fi warra juuntaa waliin turedhaaniin mas gareen kun akkuma sinuu kaaftan qabeenya kana iddoo tokkotti kuusee kaa'e akka namni rakkatu yookaan immoo kuusaa iddoo tokkotti qabatee taa'e akka namni jireenyi isaa itti mi'aawu akka qaaleensi jireenyaa kun ittumaa hammaatu gochaadha kan jiran. Kanaafi waan guddoon sababa beekuudhaani. Sababaan tokkofu humni waraana kun yookaan immoo abuutti hojiiwwan isaa keessaa tokko miidiyaatti fayyadamee waan hin taane ta'eera jechee roo dubbataa jirudha kan nuti hundi keenya argaa jiru. Lammaffaa waraanaatiin biyya kana diiguudhaa fi humna isaa hunda fayyadamee hamma daa'imman illee qeettina fiinitti kan inni hojjetaa jirudha. Sadaffaa wanti inni ittiin hojjetaa jiru yoo jiraate daldala yookaan immoo jiruuf jireenya namootaa itti hammeesse egaa namoonni daldala hojii kana keessa jiran har'as isa wajjiniin jiru jiraachuu qabatamaadhaan argitaachaadha. Yeroo kanatti wanti kun barbaachisee fi akka namuu jireenya isaa keessa galee naga'e baqa akka namni jedhu kan itti gochisiisan keessaa tokko jireenya namaa qabanii duras jireenya namaa harka isaanii keessatti qabanii akka barbaadan akka riimootii sitti taphachuudha waan ta'eef ammas kana ta'uu beekne humni keenya akka innuu kaase naannoo Oromiyaa yookaan immoo naannoo keenya keessatti sosochiin namoota hojii kanarratti bobba'an keessumaa daldaltoota sassattoo. Hojii kana keessaa harka qaban jedhaman saaxilu akkasumas immoo uummannis immoo ga'ee isaa bahuudha qaba. Kanaaf wantichi rakkoo kanaaf maddi maalidha akka jedhu hubachuudhaan. Rakkoon jira rakkoowwan garaa garaa jiraatu ni danda'a. Mootummaan yeroo rakkoo kana furaa jirutti yeroo ammaa kanatti rakkoo kana fiduun yookaan immoo rakkoo kana akka immediate koositti fayyadamuuf jiraatuuni maalirraa maddee kan jedhu erga hubannee booda waan nuti gochuudhaa qabnu ifadhaachaa. Kanaaf uummanni akkuma inni jedhe saaxilu akkasumas immoo mootummaa wajjiniin taa'anii dhimma kana tasgabbeessuufatti fuulleffachuudha. Egaa namoonni keessumaayyuu carraa kanaatiin hin duuroomaa yookaan immoo anaan maal na dhibee biyyi gara barbaaddetti yoo deemte waan jedhuutiin godhan immoo yoo of qusatan irra beessadha. Maal jennaa yoo jiraanne yoo nagaan jiraate waliin jiraanna sana ta'uu beekuun gaarummaadhas ogummaadhas jedhee. Qabxilee baay'ee kaasne har'aaf kanumarratti goolabna hawaasni keenya odeeffannoo gaarii argateera wantoota gabbifachuu qabus baay'ee gabbifateera jenneetu abdanna obbo Gizaachoo Gabbisaa hoogganaataan biroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaarraa akkasumas Zalaalem Booru ogeessa miidiyaati dhimmoota ijoo ta'anii biyya keenya keessatti yeroo ammaa qabxilee gurguddaa ta'an irratti xiyyeeffannee kan isin biraan gahaa turre kana fakkaata keessuma hunda keenya irra deebuudhaan guddaa galatoomaas ni jenna ulfaadha. Daawwattoota keenya har'aaf kana fakkaata ture hanga xumuraatti nu hordofuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna yeroo biraatti immoo qabxii biraa qabannee isin wajjiniin turte taasisna yeroo gaarii.